Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii nuti nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Maatiin keenya hunduu baga nagaan dhuftanii anaa dhufu jenneerra warroonni haara taatanis maatii ta'a nu jajjabeessaa yaada keessan nu barreessaa warroonni yaada keessan nu barreessaa share godhaa like godhaa nu jajjabeessitan hundi keessanuu hedduu galatoomaa isiniin jedha. Har'a wanti an qabadhee dhufe tokko pastaa akkamitti akka hojjennu karaa baay'ee bareeda ta'een yeroo kamirrattuu laanchii irra nyaachuu dandeenya iraata irra nyaachuu dandeenya kana isa akkamitti akka hojjennu isinii qabadheen dhufee jira. So amma gara hojii keenyaatti yoo deebinu jalqaba paasticha kiyya pastaa kana fayyadama isa caccabsinee qopheessinaa. Okay, kuno pastaa kiyya caccabsee qopheessee jira. As biratti ka argitan kunni kun qunda barbareedha wantoota nu barbaachisanii kun daakuu zinjibilaati. As biratti kuni makallashaadha qimamii isa dhumaa irratti goonu kun immoo barbareedha. Barbareen hojjanna isin irdii illee fayyadamuu dandeettu barbaree illee fayyadamuu dandeettu haalachuu fayyadamaani. Asikka argitan timaatimiidha asiin qullubbiidha asiin shunkurtiidha asitti immoo ka argitan kororimaadha kun immoo qullubbii daakamaa daakuu isaati asitti kun ashaboodha yookiin soqidda asitti immoo kan agartan killeedha jechuudha killeedha fi qaariyaa ishii tokko. So eega kanneen qopheeffanneen booda pastaa kana kan hojjennu goomana adii wajjini goomana adii kunooti isa akkaataa itti katafnu isin agarsiisa. So amma bishaan kiyya hanga danfutti goomanicha katafannaa jechuudha. Okay, kuno goomana kiyya kuno akkuma agartan akka size pastaa kiyya caccabseen kattafee kuno dhedheeressinillee gabaabsinillee garuu giddu galeessa godhee kattafee dhiqeetiin jira. So san booda immoo wantoota itti aanan kattafanna jechuudha. Okay, hanga sanitti maxbasha distii kiyyarran godhee jira kuno hanga pastichi ga'utti wantoota kattafuu qabu kattafee jira. Distii kiyyarra godhee jira xiqqoo distiin kiyya yoo bal'aa osoo ta'e moor filatamaadha. Eegalli itti irra kaa'een booda maal godhaa ooyilaa itti godha xiqqoo zayiti itti godheeti zayiti itti godhee sana booda maal godhaa shunkurtii kiyya size pastaatiin kattafee kuno akkuma pastaatitti yonnaa jedhee hindi diqqeessine kuno akkana kattafee xiqqoo akkanumatti ho'isnaa shunkurtii kennaa gani mukuuf fedhuufi akkanumatti itti qadaanneetiniin dhiisnaa. Ibidda keenya jala qannasnee okay sana booddee xiqqoo muka kwaan jedhu ta'ee qullubbiillee akkasuma kattafee isa itti godhaa jechuudha. Qullubbiillee wannaan jennee daqaqan goone akkuma shunkurtii kattafe saniif kattafe sanuu waliin dhoofneetumaan ammallee ittuma qadaanna. Okay, kuno mukuuf ka'eera akkuma argitan dudu'ee jira. San booda amma ooyila itti goona. Ooyila haalaan itti goone isiniin barbaree itti goonaa jechuudha. Maaliif aqulaalloo qabna barbaree waan ta'eef barbaree maankaa kana lama itti goona. Okay, san booda timaatimii kattafe isa itti naqaa hunda isaatu akkaataa tokkoon kattafe. San booda bishaan xiqqoo irra buusna
eega san goone booda amma ibidda keenya jala qannasnee maal goona soqidda maankaa kana lama itti goona. Ani bishaan paastaa yeroo danfisu itti godheera saniifi paastaa yoo danfiste itti godhu wayya bishaan maaliif yoo san irra dhandhamni isaa nama gammachiisa. san booda amma maal goona makallashaa itti goona xiqqeessinee boodarrallee waa itti goonuuf isa eega makallashaa itti goone booda immoo kororimaa itti goona jechuudha. Kororimaa maankaa kana tokko itti goona. San booda waliin dhoofna. Hojja dhalaalaa nyaadhaa laalaa ajaa'iba ka ajaa'ibaa wayiiti. Nyaattaniitu biraan kaatanii. Kun amma immoo qullubbii daakkamaa duratti isin agarsiise itti goona. San booda immoo zinjibila xiqqoomishii itti goona baay'een guddisnu. Yoo kan nu hafu ta'e maaliif hafuura dhoofsisuu danda'a waan ta'eef xiqqooma itti goona akkuma keessaa nafneef. Goommana duratti san goomana dura kattafee qopheesse itti nannaa jechuudha. Amma soosii keenya qammasnee ilaallaa mee wanta itti ta'e hundayyuu amma wanti hunduutti ta'eeraan kuttaan qateen jiru. Eega san goone kun sirrii nu ta'e booda maal goona chullicha dura qopheesse san itti goona jechuudha. Akkasii waliin dhahee waliin gahee booddee maal godhaa daqiiqaa gashanii tokkoofi akkuma jiru kanatti paastaa waliin dhooftan shuukaa fayyadamuu qabdu maaliif maamma se'an namaan tolu soo aga daqiiqaa 5 itti qadaadhaa jechuudha. Garuu as biratti yeroo itti qadaadnu kana ibidda loo irra keenna ibidda gadi aanaa irra keenna jechuudha. Soo kun akka argitan kana ajaa'iba ta'eera jechuudha. Amma maal goonaa dhuma isaa irra nu takka waliin qabanne hunduu kophaa isaati jechuudha. Achi booda maal goonaa qaariyaa duratti isinitti agarsiise san irratti buusnaa jechuudha. Sana booddee immoo qaariyaa eega goone booda maal goonaa qunda barbarree xiqqooma ittiin guddisnu irra buusnee ibidda keenya irra dhaamsinaa jechuudha. Kunoo kana fakkaata xumurri paastaa kiyya kaarraa kunoo akkuma agartan isa kana fakkaata. Kunoo akkana jira. Ammasee mee dhandhammiin isaa maal akka jiru isiniif hima. Bismillah. ما شاء الله كأجائباتي نياتني برانكاني warroonni haara taatan maatii ta'uun dagatinaa warroonni maatii taatan immoo yaada keessanii nu jajjabeessuun dagatinaa akkasumas immoo yaada keessan nu barreessuu keessaniif hedduu galatoomaa nuuf jiraadhaa fayyaa ta'aa bakka jirtanii haga wanta biraatii walitti deebinutti kana fakkaata nyaata gaarii isiniif haa ta'u.